Yoo ambaso yaalmaan ayyaaba ka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa ka oromummaadhaa ka wanni irraa maddee sanaadha qabu. Bara sadii barheef akkam bultan. Bara sadii dhiheef akkam bultan. Salaamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shabar kafuune dooruu qariibuu anaa dhufuu welcome Shabba Media. Sagantaalee taarraa tanarratti qabxii adda addaa qabannee isanii dhiyaannee jira. Oduu har'aa biyyaarraa isanii jalqabna. Oduu biyyaa gara kaabaa godheenee dhaamsa sagalee lamata adda addaa dhagaa jirra. Faannoon jaboo dhaadataa jirti. Dhaadannoo isaanii kana duubaatu jira hanga gaaffiif dandeesse. Akkanumatti illee Geetaachoo Raddaallee deebisaa dhaadannoo faannoodhaatiif kanneen qaba. Inni noomaa irratti hundaa'e kana jeenis gaaffiif dandeesse. Kan biraa ammoo Dabratsiyoonoo maal je'ee kan jiru sanillee isaniif ibsina. Gara kaabaa ammoo taphni biraa kan Arsii keessa jalqabee maqaa amantaatiin wal buqqisuu fi wal ajjeesuun amma ammoo gara naannawaa Amaaratti ol deebitee jirti dubbiin. Qeesii tokkoo fi imaama tokkotu ajjeefame. Imaamni odoo mana jiruuti ajjeesane. Qaamni ajjeeses hin beekamne soo dubbiin biyyattiidhaa gara bifa amantii qabaachuun isiin imalaa jechuudhaan irra guddaan warri xiinxaltoonni siyaasaadhaa dubbataa jiran. Oduu bal'inaan gara wanni itti hoggaa dachaane gara faannootti hoggaa dachaane. Zamana kaaseen wani inni jechaa jiru sirni irra jiru kuni amma paartiin biyya bulchaa jirtu paartiin PPdha amma biltsiginnaadha. Afaan qarreedhaa jirti amma yarattee jirti saharaata keessa jirti. Hufuudhaaf waan akka nafneefidha. Wanni zamana kaasee jechaa jiru. Kan biraa akkanumatti illee Abiyyee sodaatee jira. Keessaahu waan lolan biratti deemuu fi gurmuu qaamota adda addaa wajjin uummanni irraa akka malee sodaatanii jiranii jechuudhaan ibsatee jira. Waliigalatti wanni inni ibsaa jiru keessaa maqaa sabaatiin kaardii sabaatiin uummata addaan qooduun irratti dammaqamee jira. Saboonni harka wal qabataa jiranii waliin gamtaadhaan qabsaa'anii sirnicha kana kuffisuudhaaf jibbaata maayyii godhaa jiran jechuudhaan zamana kaasee ibsee jira. Lolliinis akkanumatti naannoo Goojjaam keessatti akkumatti fufee jira. Yeroo garii gara Gondar yeroo garii guddaa lolli Goojjaam irraa ka'a. Xiqqoo tureetti gara Walloo dhaqa. Walloo irraa gara Gondar dhaqa. Gondar irraa gara Shawaa dhufa. Akkasumatti maraamartoo kanaan itti fufee jira jechuudha lolli isaanii. Lola kanarratti illee iddoo garii kan itti milkaa'ina harkataa isuma jira jechuudha. Hogganoota mootummallee hogganoota waraanaa garii ajjeesanii jira. Lolli faannoodhaa keessaawuu baatii tana keessa jabaatee jira. Baatii lamaan dabre kana keessa akka malee ulfaatee jira. Ammaan dura mootummaan yeroo dabre bal'inaan waraana galchee loluu ture. Waraana ammas irraa baaseetii gara daangaa Eritiriyaatii fi gara daangaa Tigraayitti achi maxxanfatee ture. Hojii lolaa kana irra guddaan milishaadhaaf dhiisee lafa hedduullee mootummaan gadhiiftee baate. Bikkoota sanis akka laaftutti keessa loohuudhaaf isaa mijaa'ee jira. Amma immoo haaraan mootummaanis lolli fi gaggeeffataa jirti. Keessaa egaa lolli Iraanii fi Iraaq, Iraanii fi USA akkanumatti illee Israa'el jidduutti lolli san jalqabee addunyaas gara biratti xiyyeeffataa deemte. Yeroo san keessatti gurmuu fi jabeeffachuu Suudaanitti wal arkuu teessuma Kaartumillee wanni teessuma
Port Sudaanitti illee gaggeessan illee ni yaadattani. Eegas illee Kaartumii fi naannoo sanitti illee wal harkaa jiranii qaamni Oromoo irraas hamatamuun jira. Ammoo warri TPLF warri wayyaa faannoodha ammoo wal harkaa jiranidha. Oduun gaatun bal'inaan deemaa jirti jechuudha gara faannoodhaatiin. Ammoo zamana kaaseedhaa taraa tan akka malee itti maxxansee jabeessee injifannoodhaaf akka dhiyaatan ibsaa jira. Haasawni akkanaa ammaan dura sunuma godhee jechuudha. Gaafa za'a 24 booda biyya Finfinnee ni qabanna jeesni jira. Gaafa torban tokko boodas mootummaan tun ni kufti jeesni jira. Laata gagaafiin jirtu ololuma ka gaafa saniiti immoo qophii ijaarsaa hooggansaatiif tarsimoodhaa fi naamusa qabsoo tana xumuratti godhachuudhaaf hidhannoo sammuudhaatii fi meeshaa waraanaa dabalatan harkatee mun harkanneen gaafiif dandeessee oduun torbaan kana keessa dhagaa jiru keessa gara Suudaanii meeshaan dhufaa jirtidha. So meeshaa gara 4 harkataa jiran gara Suudaaniinis Gondariin seenaa jirtii fi warri Gojaam ammoo fi Shawaan biyyuma keessaa hidhataa jiran. Dhiyoo tana makiinaa poolisii federaalaa ta'e hidhannoo rasaasa fiitee gara isaanii deemtu. Mootummaan to'annaa jala oolchee jira. So faannoon gara mootummaarraanis gara naas hidhannoo harkataa jira. Gara Eertiraatiis harkataa jira. Gara Suudaanaas harkataa jira. Gara Tigraay irraa illee harkataa jira. Warri Miree Wadaajooti kuni hidhannoo isaanii gara Tigraay irraa harkatanii. Warri Shawaa keessa jiran ammoo kaaba Shawaadhaa fi Jaan mootummaatu hidhachiisa. Qaama mootummaa keessa jiru hidhachiisa. Warri Gojaamis akkasii. Warri Gondaraa ammoo gara Eertiraatii fi gara Suudaanii hidhannoo isaanii dabalatan harkataa jiran. Oduu gaammas naannoo Amaaraarraa hin baane oduuleen achirraa nu gahaa jirtu akka ibsitutti imaamni masjiidaa naannoo Amaaratti oduu mana isaa jiru ajjeesanii jiranii. Imaamni kuni Daangilaa ganda jedhamuutu keessatti otoo mana isaa jiru ajjeesanii jiran. Akkanumatti illee qeesiin tokkollee ajjeefamee jira. Waan kanallee majlisni naannoo Amaaraa balaaleffatee jira. Ajjecha hogganoota amantiidhaa gara lachuurattuu ajjecha irra gaggeeffamanii balaaleffanne jechuudhaan mormii isaanii dhageessisaa jiran. So gaasanii fi wanni walitti dhuma dandeenya na fakkaatti. Dubbiin amantaadhaa ta'arsii keessatti dalagamaa jirtu san naannoo Amaaraatti ol deemtee jirti. Maybe taphni itti aanu wanni amantiidhaa siyaasaa keessatti makamaa bifa beetee bifa harkachaa qaamota adda addaa sossoosuun isiin imala. Kanarratti egaa hawaasni keenya wanni inni beekuu qabu, hawaasni keenya hidhannoo qabu, wanni arsii keessatti argitan tarmaatu isaan hafataa jechuudha. So amantaa waliin bu'uun biyya taanii fayyaddi jennee yaannu. Yoo ammoo dubbiin gara isaa kan deemtu taate namni hidhate eenyu kan hidhatiin eenyudha. Yoo even hawaasni waliin bu'u taate mootummaanuu milishaan Oromiyaadhaa harkaa jirra. Humna addaa Oromiyaadhaa harkaa jirra. Even makalaakiyaas dhugatti hawaasni walitti bu'aan jiru. Yoo waliin bu'u taate qaamni hidhate kuni eenyuuf loogii godhaanis gaafiif dandeessee jechuudha. Asumaanuu abbootii amantaadhaa Oromoodhaa akka of eeggannaa guddaa godhan dhaamsa dabarfachuu barbaanna. Dubbiin akka dhabeetee ajjecha akka Hacaaluufaan mul'achuun ni mala jechuudha. Hawaasa kana daranuu walitti kaasuudhaaf walitti hammeessuudhaaf gara lola amantaa dhufuudhaaf
abbootii amantaadhaa beekamoo ta'an kan amantaa ortodoksiidhaa ta'uu danda'a Oromoodhaa. Of eeggannoo godhaa isanii jenna. Akkasumatti illee warreen paastoroota of eeggannaa cimaa godhaa isanii jenna. Ustaazonni keenyas akkasumatti of eeggannaa godhadhaa. Yeroo ammaa tana keessatti keessaa abbootii amantaa namni taatan namni Oromoo taatan magaalota gurguddaa keessa jirtan of eeggannaa godhuun barbaachisaadha. Imaamman ammallee imaamman naannoota adda addaa jirtan hawaasni eegumsa godhaa fuulamoota keessaniif ija banaatiif irraa eegaa. Dubbiin amantiidha. As deemaa jirti. Kaardii amantiidhaa ittiin taphachuudhaaf qaamni hundinuu sosso'aa jira yeroo ammaa tana keessatti. Abiy Ahmed irratti gaa wanni faannoon jechaa jirtu Abiy Ahmed sodaatee jiraadha. Sanillee gaa nuti gara keenyaan waan argine hin qabnu garuu kuni waan beeytee wanni dubbatte irraa tokko jechuudha. Waan faannoon dubbatte irraa tana sagarumaan biroo kodde Geetaachoo Raddaadhaa ammoo tana keessatti waa'ee beeytee lola faannoo fi mootummaa federaalaa jidduutti naannoo Manzee Toglat Minjaarii fi akkasumatti illee naannoo Kaaba Shawaadhaa sochiilee waraanaa kan jiru keessatti dhimma isaa irratti yaada kennatee ture. Wanni Geetaachoo Raddaadhaa jedhe amata kuma tokkottu faannoo fi TPLFin Finfinneen dhufanidha, Raakkeeloon dhufanidha. So yoo olola taate ololuma jennaani garuu konfidensii ajaa'ibaa gara hundaanuu arginaa jirra. Gara faannootiinis dhumattee fi Abiy ni moonaa jechaa jiranii gara beetee warra mootummaa deeggaruun Geetaachoo faanis gabbahanii dhimma gaalola ilaa haga Dabra Birhaan gaggeeffame irratti illee taateetu waan yeroo san keessa deemillee hedduu irraa haasa'e amata kumattuu hin dhufanii ogaa eegaa jarri lachuutu saayinsii siyaasaatiif waraanaatiif tarsimoodha. Ijaasaatiif hooggansaa hamirratti hundaa'aniiti zamana kaaseedhaa Abiyyiidhaaf dhumattee sodaatee dhufu jira ogaa jiru moo jira ogaa jiru maal irratti hundaa'ee nuun galle jechuudha. Geetaachoo Raddaatis amata kuma tokkottu jarri kun gara beetii Raakkeeloo hin dhufan ogaa jee saayinsii siyaasaadhaa amma saayinsii waraanaa hamirratti hundaa'ee yaada kana kennatee jechuun nuun galle nuti nu dhibdii jechuudha. Tana hagalumaan biraa kun. Oduu biraa isanii qabnu gaa taa addunyaadhaati. Gara oduu addunyaatti hoggaa deemnee filannoo piraayimarii itti gaggeeffamaa jira. Yeroo ammaa tana keessatti magaalaa fi akkasumallee isteeta Niiwuork keessatti. Gaa Niiwuorkiin eegaa meera amma bulchaa magaalaa sanii haaree filatte Zurhaan Mamdaanii dogoggorbaadhe maqaa isaa meerri kun egaa siyaasa hedduudha jijjiiree jechuudha. Dorgommii cimtuudhaatu gaggeeffame yeroo san keessatti even sadarkaa Tiraampiinuu yoo isa filattan Naashinaal Gaardiin ergaa gajuu takkatti gareeleen Yahudallee kan beeytee Citizen Ameerikaa qaban warri Israa'elillee hin jennu gaa Juwishoonni achi Niiwuork keessa jiranillee isaanis falmii jabduu gaggeessanii qaama hedduu wajjin dorgomee gurbaan kun moo'ee dhalataa nama Afrikaa dhalatee Uganda dhalatee nama Hindiidhaati nama Muslimaadhaati. He's a young san gubbaadhaan illee very talented nama siyaasaa jajjaboo waan haaree qabatee dhufe jechuudha. Nama siyaasaa dimokiraatii fi siyaasaa riippablikaan san odoon taane siyaasaa indijinas taatee tan ummatummaa haammattu irraa haasawaa jira.
inni wanni jechaa jiru gaa progressive politics jeetti amana. Gaa wanni tuni yaanni kuni babal'atee jira. Wanni inni ballama seene keessa nama miliyoon tokko oliifiin beektee jireenya qaala'insaarraa isan baraaraa kiraa kafaltanii isanii tumsa. Akkanumatti illee namoota yakka hojjetan amma yakka hedduun gabbuusa jechuudhaan waadaalaa seene hundaa'u amatti akka keessatti tana godha jee waadaa seene ji'a 8 keessatti gaa waan jeesan galmaan gahee jira. Wanni tunillee gaa hawaasa biratti hawaasa Niiwuork biratti kabajaa jajjabaa fi akkanumatti illee dinqifannaa jabaa hawaasa Niiwuork biratti uumtee jirti. Siyaasaan isallee ummata biratti fudhatama qabdee jirti. Harkattee jirti. Fudhatama harkattee jirti. So dubbiin Niiwuorkiidhaa wanni gaa xinxaloonni siyaasaadhaa wanni jechaa jiran siyaasaan amma meerrii Niiwuorkiidhaa gaggeessituuni laata Niiwuork biraa'uu kuttee bal'attee Ameerikaa hunda ni hawwatti amma laandiskeeppii siyaasaa USA'dhaatu jijjiiruun isiin malaadha. Siyasaan Ameerikaa gaa beetee multi party sistemni isaanii multi party sistemaa jedhan malee dual partiidha. Paartuma lamaatu dabareetti baallee walirraa fudhate jechuudha. Dimokiraatii fi Riipoobilikaan. Traditionally isaan lachuutu political base ofii qabanii warri Riipoobilikaan abbootii qabeenyaatii fi warra beetee konservatiivoota ta'an waliigalatti gaa warra uummata adii kilaasii isaan deeggaru warri Dimokiraat working classiidha sila traditionally wanni isaan ta'an. Haa taatu ammoo evolve godhee jira amma Dimokiraat. Dimokiraatiin duratti gaa kilaasiidhaan compete godhan. Kunis warra dalayduu gargaara. Working class kaan ammoo warra beetee abbootii qabeenyaa gargaara. Wanni tun gaa yeroo dheeraadhaaf identity of dandee adda addaa ideoloojiidha. Tarsiimoodha isaanii laatee ture. Uummanni illee akkasumatti gaa Dimokiraat maal deeggaraa poolisiin isaanii maalii kan jiru warri Riipoobilikaanoo maalii kan jiru akkasitti beekuu turan. Fakkeenyaaf warri Dimokiraat housing irratti, education irratti, health irratti waan uummata deeggaraa kana hundaa'u dalagaa turanii warri Riipoobilikaan ammoo taaksii tujjaarotaaf gabbuusuudhaaf beetee waan uummata gargaaruu sanirraa gara beetee abbootii qabeenyaa gargaarutti isaanii haala injeessutti kana irratti xiyyeeffachuu turanii wanni tun deemtee 90 keessa generatiinoonni Riipoobilikaanidha. Dimokiraat kan akka Bill Clinton Dimokiraatii baasee jechuun wanni keessa working classii keessa evolve godhanii gara beetee dantaa tujjaarotaa guututti itti makan jechuudha. So beezii moraa siyaasaa Riipoobilikaanidha warri Dimokiraat weerara jechuu dandeenya. Bill Clinton nama Ameerikaa guddisuu keessatti leadershipiin isaa nama akka malee jabaati. So sochiin san akka taraa duraatiif namoota maallaqa guddaadhaan Riipoobilikaan paartii deeggaran paartiin kun paartii beetee sooshaalistii irraa gara paartii kaapitaalistiidhatti beetee firii maarkeetiidhaa fi waliigala poolisii Riipoobilikaan fuudhee gaa irraa dhaale akkasitti waan san dhaaluun gaa tujjaaroonni akka gara isaa dhufan godhe gaa yeroo hedduullee itti milkaa'anii pirezidaantiillee itti ta'e wanni tun gaa ittuma fuftee jechuudha. Ilaa ammaa namni beetee paartii Dimokiraat uumaadhaan ganama ture sanitti achi deebuu barbaadu hin turre. So jarri lachuutu more or less waan ideoloojiidhaa itti dhiisaniituma waan ikonomiidhaatii fi inumaatu middle classii fi upper class irratti compete godhu jiran jarri lamaanuu. Kun gaa yeroo dheeraadhaaf waan siyaasaan Ameerikaadhaaf bifa kanaan shape taatee turte. Haa taatu meerri Niiwuorkiidhaa
siyaasaa gara wanni itti deebisu jira gara uumaa isii ta'e namaa sanitti gara working class dubbataa jira afaanii baafateetu wanni inni jechaa jiru nuti democratic socialist so ga conceptiin du Bernie Sanders yaada kana qaba ammoo ittiin beeyne Bernie Sanders akkama meera New York kanatti ittiin beeyne meeri New York ammoo dharoota haaree haawwatee jira diverse community New York da New York jechuun almost biyya beeytee isteeta qabeenyaa fi moodela jechuun yaanni achitti bikka argate Egypt ammas Californiatti dabruu danda'a warri biraatis warri Georgiaatis addaabtu godhuu danda'an so very wanni jechuun yaanni siyaasaa inni qabatee dhufe kuni election midtermidha kan November kana influence godhuun ni malaadha so falmii jabduudhaatu deemaa jira paartii Dimokiraat keessa warra beeytee paartii Dimokiraat kan evolve godhe kan tujjaaraafis beeytee dareeduudhaafis more or less gara beeytee moderniidha gamas deeme kana as deebisuudhaaf tattaafataa jira sogaa dhaloonni haareeni I don't know if we could call them neo-socialist jechuunis I don't know maybe akkasitti illee kaa'uu dandeenya falmii jabduu jidduu deemaa jira so primarily kanagaa namoonni electiona governoriidhaatiif attorney general fi hojii jajjabduu steetaa san keessatti yoo meera cinatti namoonni kun kan ol dhufan taate trending gara beeytee filannoo November sanis dubbiin sanuma ta'uuteesi nama yaada san qabuutu bikka harkachuu taa'aadha amma irra guddaan sodaa'uu qaban warri Dimokiraat kan duraanii ummanni nu harkaa garagaleedha ummanni nu harkaa kutee jiraadha gaamee waliigalan ilaallaa jechuudha wanni New York keessatti deemaa perhaps fuulduratti siyaasaa Ameerikaa haaretti ishee godhuun ni mala. Oduuleeta nagaa miidiyaaleen Ameerikaadhaa hundi gabaasaa turanii CNN, NBC, ABC fi khibiraatis laaluu dandeessanii election campaign coverage gaana hundaa godhaa jira. Political analystoonni illee wooma kanarratti dubbataa jiranii kandideetonni illee haasoo isaanii keessatti wooma isanii gabaafne kana reflect godhaa jiran. Outcome isaa maalii yoggaa jennee beekte gara siyaasaan gara beekte haaretti dhaloonni kunis siyaasa ofii define godhuun isaanii madaadha. Sadarkaa New Yorkiidhaatiif steetitti okay steetii biraas yoo yaada kana copy godhan most likely warri California Atlanta illee warri Georgia illee yoo kana copy godhan is alright garuu wanni tun deemtee sadarkaa beeytee steetonni gurguddoo Minnesotaanis hundinuu yaada akkama waliidhaa fudhatan taate yaada meera New Yorkiidha gaa siyaasaan Ameerikaadha haareetti karaa beeytee 50, 60, 70 keessatti deebi'an jechuu dandeenya. Dimokiraatiin beezii isaa kan duratti deebi'ee jechuudha. Yeroo ammaa tana keessatti duratti Riipooblikaanni upper classii qofa odoo hin taane uummata adii beeytee classii working classii adii conservative anallee harkifachuu ture yeroo ammaa tana keessatti working classii is not only migrants maybe karaan ammaa meerii New Yorkiidhaa socialist democratiin kun Ameerikaa keessatti jireenya qaalee fi miidhamni waan jiruuf classiin duratti keessatti wanni namni adii minorityidha working classii kana jechuudha. Amma immoo isaanuu keessatti akka malee heddummaatanii jiran kilaasiin sanii kilaasii beektee gita siyaasaadhaan nama gurraacha qofaan amma maagiraantii qofaadhaan stereotaayipii akka kaleessaa sana odoo hin taane irra namni adiin siififuu bal'inaan dalagaa dhabeeti bikkuun gurraachi geessan gahee jira gabbu'ee. Hungaa yoo sadarkaa naashinaali senatoroonni koongresoonni filannoo midtermii kana warri yaada kanaa qabu hungaa yoo gara
gara Washington DC dhaa kan dhufan taate foreign policy Ameerikaadhaatu haareetti shape godhuun isaanii ni mala. Bifa hedduudhaatiin galaaluu dandeessanii isaan implication isaa maali kan jiru qualitative fi quantitative dhaan laalachuu dandeessan. Fakkiidhaaf qualitative keessatti stronger progressive movement jira, greater debate over government spending, akkamattillee increase scrutiny over USA's foreign policy. Achi jalatti ilaaluu dandeessanii jechuudha warri bal'inaan irratti qorannoo gaggeeffachuu barbaadan jiraatan. Warri quantitative kan jiru millions of New York voters participated. Anyway, warri research godhuu barbaadan bal'inaan qualitative fi quantitative implicationii filannoo New Yorkidhaa arguu ni dandeessanidha. Furmaanni kan jiru gabaabinaan waan uummanni jiru dhaga'uudha gabaabnutti. Furmaanni jiru Republikaan taatus Dimokiraat taatus bottom line kee isaanii fedhii uummataa jala deemuu danda'uudha. Yoo fedhii uummataa jala deemuu hin dandeenye electoral democracy keessatti uummanni beekee xafiifadhu filata. So hawaasaaf gurra laachuu danda'uun furmaata paartii lamaaniitiif furtaatii jechuudha. Wanni biraas itti da'uu danda'anuma jirtiin fakkiidhaaf promote issue based campaign beektee walirratti duuluu dhiisanii wal maqaa xureessu kana haadha dhiisanii ishuurratti xiyyeeffachuun akkamattillee dialoogiin paartii lamaan jidduutti uumamuun cost of livingin keessaa jireenya qaalii fi ishuu ta'ee jira paartiin lachuutu karaatti jireenya uummataa fooyyessuu danda'an kana qabatanii dhufuu danda'u qabanii yoo kana godhan filannoo as deemullee hawaasillee hirmaannaan isaa ol ka'aadha. Odun biragaa Bernie Sanders. Bernie namoota Dimokiraat keessa jirudha seneetaroota jiranirraa tokko. Dubagaa seneetarii kun hedduu waan ammaa konseptiilee meerrii New Yorkidhaa irraa haasa'u silaa isaa jechuun itti pirezidaantii ta'u garuu hireen ayyaana. Yeroo hedduullee yaalii godhe pirezidaantii ta'uudhaaf itti milkoofne amma umrii isaatu guddaadha. I don't know taraatanillee carraa kannanii fi I don't think he's gonna run. You never know. Garuu try godhuun isaanii mala. Haa taatu haasoonni inni godhe amma qabxii birarratti haasoo godhe haasoonni isaa wanni inni jechaa jiru Ameerikaan fandiin amma gargaarsi nuti Israa'eliif godhaa jiru kuni nuus miidhaa jiraadha. Maallaqa guddaadhaatti baasaa jirra. Addunyaa irratti illee dhageettii teenya nur beekee hanqisaa jira. So dhimma beekee Israa'el gargaaruu hajuu kana haareetti Ameerikaan teessee irraa wal mari'achuu qabdi jechuudhaan bal'inaan irraa haasoo jira. Akkanumatti illee Prime Minister Benjamin Netanyahu illee hedduu qeeqeeni tarkaanfii inni Gaza irratti godhaa jiruu fi sochiin amma tana Lubnaan keessa godhaa jiru hedduudha qeeqee jira. Wanni inni jabeessee dubbachuu jiru keessa maalleeyni beekee odoo biyya teenya keessatti biyya teenya qabeenyaan addunyaa irraa tokkoffaadha. Namni keessatti wallaanamuu hin danda'in. Namni mana dhabee ala jiru keessatti waan nyaatu dhabee keessatti maallaqa beekee sadarkaa kanatti biyya biraa lammii biraa manatti godhanii malatti godhuun kun sirrii miti jechuudhaan haasoonni godhe irratti uummanni akka malee harka dhawanii fi jechuudha hedduu irraa gammadanii haasoo isaasanii hedduu irraa kaasanii dhaamsi biraa inni dabarfate keessa seneetoroonni koongresoonni dhimma kana akka beekee iftoominaan qabbaanii irratti yaada kennatan jechuudhaan ibsa godhee jira. Oduu tanagaa kadura wanni irraa arkanne haasoma Bernie irraa arkanne
ilaaluu dandeessanii akkanumatti illee USA Congressional Library illee ilaallachuu dandeessanii gaa soorsiin hedduudhaa jira jechuudha bakka oduu tanarraa arganne. Waliigalatti gaa kunoo atkamii isaa maali hoggaanne haasawni akkanaa fuuldura hariiroo Ameerikaa fi Israa'el qaban akka beektii ishee godhuu ta'adha. Already Trump notice godhee jira. Is distancing himself walirraa amma waggaatan dhimma Iraan irratti illee guututti illee ta'uu baatu yeroo garii hoggaa fadhiin Trumpii fi Netanyahu hoggaa warra kutuna agarraadha. Kun hundi gaa inni agarsiisa Ameerikaan taraa duraatiif hariiroo Israa'el wajjin qabdu san deebitee gaa review godhu jirti, ilaaluu jirti. Oduun biraa gaa waa'ee Iraan haleellaa jajjabaa gaggeessite keessatti kaleessa sanii gabaafne oduun garii meeshaaleen miidhaan isin geessite almost gara billions lakkaa'amuudhaadha. Haleellaa akka malee hamaadhaa gaggeessite. Dhimmi biraa ammoo loluma kana cina keessatti haasa'umaa jiru keessa Iraan bikka kaleessaan jirtuudhaadha. Ammaan duraas sanii gabaafne Iraan sadarkaa humna militariidhaatii fi ji'oopolitiksii keessatti raankii 20 gadi jala turte lola kana dura jechuudha. Amma oluu utaalteeti 5 keessa seentee jirti. 5 irraa lolli lammaffaadhaa kan amma itti jalqaban kun gara afuraffaadhaatti isii ol harkisaa jira. Oluma deemaa jirti jechuudha. Lolli kun oluma kaaseetu amma gaafiin guddoon jirtu. Wanni isaan gaafataa jiran has Iran emerged as regional hegemony. So global hegemony illee ta'uu baattu Iran shakkii takka malee Middle Eastii baana kana seenaa Middle Eastiidhaa jijjiirtee jirti. Ameerikaan baatii 6 fi 9 jidduutti guututti biyyoota Arabaa keessaa ni baati. Kun gaa beekadhu waan achievementii ajaa'ibaati jechuudha. Injifannoon isiidha. Guututti waan naannoo san haaretti sheep godhaa jira. Yoo Ameerikaan kaakaachirraa booda deebitu taate naannoo sagaanamee abbaatii ta'uu danda'u Iraanuma taati jechuudha. Ameerikaan waraana isii eessa geessitii kan jedhamu maybe karaa Cyprus most likely Turkiyaa yoo hayyamtuuf taate daranoo achitti beezii isii bal'ifachuu maybe bakki biraa gaa Israa'eluma. Israa'el qubachuu danda'ani, Azerbaijan achis qubachuu danda'ani, bikkoonni biraatis biyyoota adda addaa kan naannawa beeytee biyyoota Arabaan ta'een Middle Eastii dhiyaatanitti achi dhiyaachuun isii ni mala. Gaa jalqaba lolaa kanarratti gaa fadhii adda addaa akka ture isan ibsinee ture. Israa'el Greater Israa'el jetteeti gaa karoora guddaa qabaachaa turte manaamni isiisan fashalee jira. Ameerikaanis wanni isiin feetee Iraan cabsitee Arabaaf jala deebiftee sanbooda gaa maqaa Taayiwaan Chaayinaa cabsitee Raashiyaatti dabruudha. Noorz Kooriyaa sanbooda gaa hegemonii addunyaarra qabdu san kan haaromsuudha. San ammoo isanis waan isiidhaaf milkaa'ee hin fakkaatu waliigalatti. Oduu itti aanutti hoggaa dabarree Trumpiin gaa ammallee retaliationaa akshina beeytee deebisaa Iraan kan nu jirtu kanaan akka adabattu gaa kan nu jira jechuudha. Akka tokko isaanis deebisaa kan nuun dhiisanii yoo isan beeytee haala kanaatti fuftan taate guututti isan dhabamsiisaa waliigaltee kana ni cirraa jechaa jira. Haa taatu ammoo waliigalteen ammallee bikkuma jirti. Waliigalteen jijjiiramne keessaa dubbii Hormuz irratti wal qabaa jiran. Hormuz egaa akka waliigaltee isaanii paaragiraafa 5ffaa gubbatti ibsamutti itti gaafatamummaan Hormuz
Iraaniif kenname. Clearly waliigaltee qabxii ja'an keessaa paaragiraafa 5ffaa gubbatti waliigalteen tuni isaaniif kennamte. Akka Iraan namni achiin haa dabranii ammoo hayyamaa fi qindoomina Iraan qindeessitee achiin dabruu qabanidha. Kana amma teessoo warri GCC foreign ministeeronni ta'anii turanii wanniinis Macroobiyoonis deddeemu jira. Macroobiyoo wanni keessatti biyyoota Arabaa keessatti deemaa jira. I think maybe Araboonni dhiibbaa irra godhuunis nima mala jechuudha. Hartakkaan at least Hormuz harka Iraanitti hin kenninidha. Because Hormuz baanaan Amerikaan Middle East irraa baate. Namichi Hormuz qabate regiona san qofaa miti. Addunyaa hubatee addunyaan ulee dirqiidhaafuu amriitee jala bultii jechuudha. Nuclear qabaachuudha Hormuz harkaa qabaachuudhaatu caalaadha. Maaliif wanni achiin dabraa wanni seenaaf wanni dabraa daldala laafaa miti. Trumpiin waliigaltee ni fadhaa ammoo waliigaltee Hormuz keessa hin jirre. Iraan ammoo Hormuz irratti didaa jirti. Gaatun guututti lolatti ni seensisaa maybe gara lolatti deebiin isaanii mala because America cannot afford Hormuz dhabuu hin dandeessu. Because wanni tokkottaan global hegemony ishii itti tiifattu ammas Araba biratti illee kabajaatti harkatti kana yoo kanarraa beetee baatu taate gabaabinaan Amerikaan basically Russia hojjeta garaagarummaan qabdu. Russiaan nuclear qabdi. Ammoo global hegemony jechuu ta'uu hin dandeenye. Maaliif Middle Eastiin harkasii hin jiru. Amma 70 Russiaan super power turte sani Amerikaan wanni super powerummaa siisan itti fufteef Gaza Arabaa kanaatu Araba guutuutti isii hojii jira. Konfliktiilee gaggeeffamaa jiran keessatti dhimmi biraa amma ka'aa jiru keessaa dubbii nuclearaati. Dubbiin nuclearaa tanuma keessatti wanni Amerikaan afaan sadii haasooti, Iraan afaan lamaan haasawaa jirti. Afaan sadeen Iraan vice president Amerikaadha. Vice presidentiin J.D. Vance'n araaraa fi nagayaa fi kana promo godhaa jira. Trumpiin araaraa siin fadhaa lolaa siin fadhaa kunis ififuu paraadaama if danda'e kaanis if danda'e kaasadaffaa jira maska Macroobiyyoodha. Inninis beeytee ajandaa Arabootaaf so jarri sadeenu China irrattis Macroobiyyoon waan biraa haasawa Trump waan biraa haasawa. Yeroo garii Trumpu isaas dhaabeeti dhukkee irraa kaasaa jechuudha. Waa'ee Iraan gaafa walii galteessan fully Macroobiyyoodhaa jijjiiramuu ture. Because waan policy traditionally harkaa qaban irra alabaa gaafis Trumpiin. Iraan hoggaa jennee gara Iraan irra warri RGCdhaa jira. Warri beeytee waraanaa jabaachaa ol dhufaa jiran duratti namni isaan baalaansii eegaa ture Ayatollah Khomeiniidha. Sayyid Ali Khomeiniidha isaatu eegaa ture. Warra siyaasaatis qabatee warra waraanaas qabatee baalaansii eegaa ture. Garuu aangoon siyaasaa guddoo warra siyaasaa bira turte paarlaamaa fi pirezidaantii bira turte. Amma immoo almost pirezidaantiin ififuu waan dilasan muree murteessu jiruun harkaan jirru. Mootummaan uummaa foreign ministeeruma qofa jechuu dandeenya. Dhimma kanarratti hedduu isuma mul'ata fi RGCdha. So warri RGCdha injifannoo militeerii kana gatii qaaliidhaan beeytee sharafuu barbaadan. Ameerikaa salphisanii harka kannachiisanii jilbaan oofuu fedhan. Warri siyaasaa ammoo jarana gaheedha. Waan fene nu kannan isii salphisuudhaaf isii qaqqabu kun nu fayyaduuti. Araarri kun wayyaadhaadha. Soga garee lamaa jira jechuudha Iraan keessatti. Garee sadii jira moo Ameerikaa keessatti. Dubbiin nuclearaa warri RGCdha yoo beeytee Ameerikaan deebitee ka Teheraan dhowtu taate tarkaanfii ni fudhannaadha. Wanni isaan godhu deeman dubbiin nuclearaa akkuma namaan dura san ibse beekumsi ni jira.
Uranium qabalchaatee lafa jira. Soga wete weaponize godhuun waan torbaan tokko keessatti guyyoota muraasa keessa godhachuu danda'an. So bira taa'u jiranii ogeeyyiileen birallee technical supporting gara wanni irraa illee dhufee jiraa fi gara North Korea irraa China fi Russia waan nuclear ala waan bira dhaabbatanii garuu bakka nuclear san hin geenye namni waan akka irra kaayetiin ammoo North Korea dha. So Iran nuclear ni guutii kan jiru I think maybe lolatti aanu yoo ammas deebi'anii kakaasan taate I think strategic patience obsaanii Iranonni deemaa jiran. America amma fudhannee public opinion even America keessattuu Iran turra populaara Trump irra jechuudha. So sympathy vote amma Israel amata 50 wanni amata 60 itti fayyadamte Holocaust namu hidii xuuxaaf ogaa Israel jaan waan fatee balleessite irra laalanii jechuudha. I think sympathy akkasiitu Iran ifarraa biyyoonni muslimaa dhiisuu even warri Awurooppaadha Australia Canada fudhatan Amerikaa si fudhanne ummanni Iran akka victimatti ilaalaa jira. Yoo taraa sadaffaadhaaf amma kan itti deebi'an taate yaa'ii san keessatti gaa jiraachuudhaaf nuclearaan na barbaachisaa akka justificationatti Iran qabattee nuclear test godhuun isiin mala. Nuclear test godhuun isiin malaadha. Waliigalaayu gaa waliilaala tana saganaan biraa kun so dubbiin nuclearaatis afaan godhachaatu as deemaa jirtiidha. Oduun maayiidhaa ati waa'ee Paakistaan guyyaa biraatti isanii gabaasa gabaabinaan oduu teenyataarraa asuma irratti haa xumurru bakka irratti asitti guutaa bakka dogoggoruu sirreessaa dhiyeessa mufachuuf illee nu oofalcha. Nagaa qophii kana fakkaattu walaa galuutti nagaa waaqaa keessan tura. Thank you.